egaa gidduu kana yeroodhaan dhaabbatee ture amma ta'e wayii gara Wallagga Bahaa fi Horoo Guduruu kana waggoota 6 kan ta'e waggoota 6 oliif uummanni kun humadhuma qeessaarraa huma buqqaa hin ajjeefama yeroo yeroodhaan immoo waan proogiraamdi ta'ee itti hin deddeebi'a. Proogiraamiidhaan deema wanni kun. Maaliif wanni kun ta'ee kan jedhu kaayoon isaa maali? Abbaan dhimma kanaa maali? Eenyudha? Yeroo yeroodhaan wanni kun hin dhaabbatu. Mootummaan Itoophiyaa garuu gabaasa tokko guyyaa tokko miidiyaan Itoophiyaa hin gabaasutu dhufe waan. Wallagga Bahaatti kanatu ta'e Kiiramuu Giddaa Ayyaana Horoo Guduruu keessa immoo Abee Dongoroo Jaardagaa Jaartee haga dhaqee Kombolcha lafti jiru hundi uma weerarama. Namni uma ajjeefama. Haga mormii citutti nu agarsiisaniiru. Haga nutti sirbamutti nu agarsiisaniiru. Guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko Shimallis Abdiisaa waan akkasiirratti miidiyaan hin hojjetu. Dhaqee uummata naasofsiisan. Rakkoon maa inni jedhanii uummata gaafatan utuu du'anii. Abiyyi Ahmad immoo waan akkasii maal torbee tokko dura miti kan inni Dambidolloo kaasee haga Gimbiitti haga Naqamteetti keessa deemee yoo barbaade tsalootii godhee yoo barbaade uummatatti baacee kan inni deeme. Torbee tokko dura miti wanni kun kan hin ta'e. Dhaqee Waaqayyootu kanaan isin ga'e maaloo dheedhee kan inni ammoo aangoo keessan isinirraa fudhachuudhaaf warri kaabaa dheedhee kan inni haasa'ee deebi'e achi. Oromoon aangoo maalii qaba? Oromoon kunoo wanni Abee Dongoroo irratti ta'aa jiru, wanni Kiramuutti ta'u, Harootti ta'u, Giddaa Ayyaanaatti ta'u, wanni Horroo hunda keessatti ta'aa jiru. Oromoon biyya maalii qaba? Aangoo dhiisaa too lafa maalii qaba? Biyya maalii abdii maalii qaba Oromoon? Wanni baacoo isaaniitiif kan xiqqoo ishiirraa nama dubbachiisu. Uummanni keenya dhiiga boo'ee qeef qabeenya isaa gaafa fedhan loon irraa hiikkatanii ooffatanii deemu. Gaafa fedhan immoo walitti qabaniituma gubanii deemu. Namaaf qabeenya walitti qabanii gubu. Eessa dhaqa uummanni kun buqqa'ee shaambuutti walitti qabamee nami daabboo kennuuf hin dhabamne uummata kana. Abbaa kanaa namni jedhu hin jira. Amma dubbii kana uummanni keenya gamasii Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu harki caalu nagaan argatusi nagaas argatee hin beeku iddoo sanatti humtu wanni dhufus hin jiru kana boodas. Dubbiin kun maaliif deddeebi'a jennee hundee isaarraa dubbachuun barbaachisaadha. Maaliif nurraa dhaabbachuu didee jennee dubbachuun barbaachisaadha. Yoom nurraa dhaabbata jennee haasa'uun barbaachisaadha. Amma dubbiin gara kan achii dubbadhee gara waan Arsii keessatti ta'es immoo nan dubbadha. Diraamaa godhamaa jiru hunda isaa dubbachuun barbaachisaa waan ta'eef jechuudha. Uummanni keenya baruu qaba. Amma waa'een Horoo Guduruu Wallagga keessatti ta'aa ture waa'een Wallagga Bahaa keessatti haga dhaqee Haroodhaa kaasee haga Naqamteetti jechuudha wanni ta'u. Guddina jechuun Naqamtee jala. Amma dubbiin kun akkamitti eegaleen isinitti himan? Akka nama mootummaa keessa tureetan isinitti himan. Namni dhaga'u haa dhaga'u. Biltsiginnaan kana hin dhaga'u nan beeku. Faarsee bulaan kana dhaga'uun barbaadu. Angaruu waan hin beeku isinitti himu. Dubbiin kun gaafa biltsiginnaan hundeeffamu Oromoon biltsiginnaa dura jalqaba namni dhaabbate biltsiginnaa dura Oromoodha. Biltsiginnaa dura qaamni dhaabbate hin ta'u biltsiginnaan Oromoodha. Namni uummata Oromoo keessaa hayyoota Oromoodha. Waraana bilisummaa Oromoodha. Kanan mootummaa keessa waan tureefan beekan.
jalqaba gaafa Jawaar Mohaammed faa bilchiginnaan hin ta'u jedhanii dura dhaabbatan waraanni bilisummaa Oromoo lixa Oromiyaa fi kibba Oromiyaa Gujii keessatti socho'uu gaafa eegalu maal jedhanii Oromoon nun deeggartu bilchiginnaa kana hin deeggartu bu'uurri hawaasummaa keenya Oromoo ta'uu hin danda'u jedhanii Abiyyi mataa isaatti waan kana haase. Warri sabboonummaa Oromoo faarsan bilchiginnaa hin fudhatanii du'anii. Kaayoon keenya maal ta'uu qaba? Bu'uura hawaasummaa keenya warra nu deeggaru warra Itoophiyaanistii haa ijaarru jedhanii deeman. Oromiyaa keessatti warra bilchiginnaadhaa jecha du'uu danda'u haa ijaarru jedhanii eegalan waan kana. Isaan booda maal godhanii Dammaqee Mokonnin Oromiyaa keessa saboota Amaara hin taane haa hidhachiisnu jedhan. Ila kana waan har'aa ofuma biyya alaa waan taa'eef isinitti kana deddeebi'ee dubbadheera. Kana sirriitti irra deddeebi'ee dubbadheera. Saboota kaan haa hidhachiisnu jedhan. Dammaqee Mokonnin waan kana hojiirra oolchuudhaa eegalee jechuudha. Haala kanaan qaamoleen biroo Oromiyaa keessa jiraatan kan Oromoo hin taane akka hidhatan akka ijaaraman godhamee listiroo warra xara gurraa kaasee ijaaraniin siniin jechaa jira. Warra kulii hojjetu kaasee warra nan Oromoo ta'e hunda ijaaranii akkaataa ittiin Oromoo cabsuudhaa danda'amu hunda kanaaf. Maaliif Oromoon bilchiginnaan fudhatu jedhanii waan amananiif. Oromoon bu'uura hawaasummaa bilchiginnaa ta'uu hin danda'u. Of jijjiiree eenyummaa isaa gatee, qabsoo isaa gatee, mul'ata isaa gatee, hiree ittiin qabsaa ture hunda seenessa isaa gatee bilchiginnaa ta'uu hin danda'u jedhanii waan goolaba sanarra gahanii fi qaama Oromiyaa keessatti hidhachiisuu eegalan. Akkaataa kanaan Oromiyaa keessatti hidhannoodhaan akka wanni godhamu ta'ee gama kaaniin immoo egaa kun lixa Oromiyaa keessattis baha Oromiyaa keessattis wanni kun ta'e. Haala sanaa maal godhanii Dambalaash Gabre Mikaa'el jalqaba muuxannoo qaba waan ta'eef abbaa torbee Dambidolloo irra socho'u sana fakkeessee abbaa torbee sobaa ijaaree hooggansa Oromiyaa ajjeesee akkasitti shaneet ajjeese jedhee waan muuxannoo sana qabuu fi Beeraawi Deeninnatii irratti muudame Dambalaash. Gaafa sana fuudhee caasaa hin mul'anne hedduu ijaaranii jechuudha. Caasaan hin mul'anne Dirree Daawaa keessatti ijaarame Saatenaaw jedhamu yeroo sana. Amma Saatenaaw paartii godhanii ijaaranii. Saatenaaw kun Dirree Daawaa keessatti ilmaan Oromoo fixxee eenyu wanni qaamni kun gaafatan mul'atu jedhan. Garuu ammoo dugda duubaan Beeraawi Deennatiitu deeggaraan jira kana. Saalsaawwii warra jedhamu immoo Adaamaa irratti ijaaran. Kana hubadhaa. Saalsaawwiin kun immoo akkasuma namoota Oromoo hin taaneef namoota karaarra deeman namoota hojii hin qabne namoota saboota biroo ijaaraniitu hidhachiisanii leenjii kennanii fi Adaamaarraa bobba'ee haga Shaashamanneet haga Asallaatti nama ajjeesa. Arsii keessatti wanni hedduun fakkeenya isinii fudhadha amma gama bahaa sanaan. Gaafa Jawaar Mohammediin ajjeesu yaaliin ajjeechaa irratti raawwatame aan kaabineen ture beekadhu nan beeka. Gaafa sana Dambalaash Gabre Mikaa'eliin maalii Jawaar kun akkasuma balaa maal balleesse namni kun utuu gaafatame mootummaa keenyatti makamuu danda'adhee gaafadheen Dambalaashin. No. Milkeessa. Yookaan utu mootummaa ta'a yookaan Jawaartu mootummaa ta'a. Kanaaf tarkaanfiin uma fudhatamaa naan jedhe Dambalaash. Gaafa yaaliin ajjeechaa isarratti gaggeeffamee bulee isaan kana irraa dhagaye. Yaaliin sun dhugaa ta'uu mirkaneeffadhee dubbiin hamtuu ta'uu gaaf sanan bare. Sana booda maaltu ta'ee qaamota dhoksaan Dambalaash Gabre Mikaa'el ijaaraa ture kun fakkeenyaaf Saalsaawwiin Adaamaarraa haga Shaashamanneetti Arsii keessa haga Karrayyuutti Saalsaawwiin Dirree Dhawaarraa
matoo hayaa kan jedhamu Amboo keessatti iddoo garagaraatti ijaaran. Salaalee irrattis qaama ijaaraniiru. Qaamni kun ብሔራዊ ደህንነት irraa ergama fudhateetu deeggartoota Jawaariin ajjeesu, Oromoo ajjeesu, namoota WBOtti dhiyeenya qaban ajjeesu, qabsaa'ota ajjeesuu irratti akka inni xiyyeeffatu godhan. Qaama garaagaraatiin iddoo adda addaatti kan ijaarame kun. Namoonni waan kana godhan immoo al tokko waan sana raawwatanii yennaan ni ari'atamu, ni ajjeefamus. Ni ajjeefamu. Maaliif ragaa baatanii deemu waan ta'eef. Amma wanni kun gaafa erga yaaliin ajjechaa Jawaar irratti gaggeeffame booda waggaa utuu hin ta'in Haacaaluu ajjeesan. Haacaaluu akkuma ajjeesanii caasaa kanatu Shaashamanneetti waan ta'e yaadadha. Baatuu Zuwaayitti waan ta'e yaadadha. Arsii keessatti waan ta'e yaadadha. Lafa hundatti wanti ta'e hunda caasaa ብሔራዊ ደህንነት jala jiru caasaa damballaash harkaa qabu kana waan kana hunda raawwata. Bishooftuu keessatti illee dabalatee jechuudha. Maaliif hundeen biltsiginnaa Oromoo ta'uu hin danda'uudhaan jalqabuu murteessan jira. Gaafa waluu abdiin fa'aa Arsii keessatti kiristaanaa fi Islaamatu wal lole dhaqaa araarsaadhanii erga Jawaar fa'aa yaalii ajjechaan irratti raawwatame booda Arsii keessatti Islaamaa fi kiristaanaa warri rukute wal ajjeesi jedhameetu dubbii kana kiristaanni Abiyyiin deeggaraa Islaamni Jawaariin deeggaradhanii ajandaa akkasii uumanii waajjira dhaabaatti kallattii kennan an achaan ture. Awwaluu abdii kiristaanni gara keenya Islaamni gara keenya miti jedheetu waajjira dhaabaatti haasa'aba. Awwaluu abdii nama akkasiitu Oromoo kiristaanaaf Islaama gargar baheetii hin beeku. Qabsoodhaa gaafa qabsaa'u tokko ta'e qabsaa. Diina irratti tokko ta'etu qabsaa. Namoonni biltsiginnaallee deeggalan yookaan baluu wanni jedhamu hin jiru. Gantuun eessa keessaallee walitti qabamteetuma uummata biltsiginnaa kana deeggarti. Malee gosti abaluu amantiin akkasii wanni jedhamu hin jiru Itoophiyaa keessattuu. Dubbiin achirraa ka'eetu haalli kun akkasuma babal'ataa dhufe. Amma Arsii keessatti wanni isaan kiristaana ajjeesanii fi baay'ee warri kiristaanonni ajjeefaman kun harki caalu Oromoo. Ajandaan isaan ittiin wanni jedhan immoo Oromoollee hin jedhamu hin jedhan. Shaneet ajjeeseedha gaamma wanni kun. Arsii keessatti wanni ta'aa jiru waggaa darbe kana keessa wanni bakka biraa dhagaa turre amma Arsii keessatti ta'aa jira. Sheekonni masgiidaa gabbaasamaniituma ajjeefamu. Nami kamuu boolla ofii qotatee keessatti ajjeesaniituma awwaalu baasu. Amma akaafaa fi doomaa baataniituma deemu warri nama ajjeesan kun caasaan Abiyyi kun. Ni ajjeesu achuma biyyoo irra buusu. Oromiyaa keessa wanni ta'aa jiru warri Abiyyi bobbaasu. Ajjeeftanii achumatti awwaalaa jedhaniin akaafaa fi doomaa ittiin lafa qotan baatanii deemaa jiru laalladha. Bakka argitanitti ilaala waan isaan godhan. Maaltu ta'aa jira Oromiyaa keessa? Oromiyaa dirree awwaalchaa godhanii bara. Waraanni Abiyyi Oromiyaa keessa socho'aa jiru doomaa akaafaa maal baatee deema. Maaliif? Ajjeeseetuma awwaalee deema. Nama nagaa ajjeesan. Arsii keessa wanni ta'aa jiru kanaan wal qabata. Diraamaa akkasiiti. Waraanni bilisummaa Oromoo waan sana akka hin raawwanne beekamaadha. Diraamaa akkasii caasaan salsaawii jedhamu ammallee ni jira. Isaan akkasiin isinitti himan. Dhoksaan deema warri kun. Tokko sana. Amma gara lixaarraa wanni irraa haasa'uu qabnu Wallagga Bahaa fi Horroo maqaa faannootiin kan isaan tuman. Faannoo tana eenyutu hundeesse jalqabaa Dammaqee Mokonniiniif Abiyyi Ahmad silas ni kaase. Dammaqee Mokonniiniif Abiyyi jalqabumarraa kaasee faannoo Abiyyi uuman ka biltsiginnaa uuman. Boodarra garuu maaltu ta'ee ni yaadattu yoo ta'e waraanni Tigraay erga raawwatee booda kaafte Oromiyaadha jedhanii Oromiyaa irratti eegaluudha walgahii ta'an.
walgahii sanaan naannoo Amaaraa fi naannoon Oromiyaa tokkummaadhaan Shanee fi Oromoo kana rukunnadhanii walii mallatteessan. Koree ijaaran. Koreen sun eessarratti ijaarame beektu? Ila Shimallis Abdiisaa fi bulchaan naannoo Amaaraa Wallagga irratti koree ijaaran. Suura kana ni yaadattuume? Shimallis Abdiisaa fi Yilqaal pirezidaantii naannoo Amaaraa ta'anii koree Wallagga irratti ijaaran isiniin jedhata. Namni pirezidaantii Oromiyaa ta'ee pirezidaantii naannoo ollaa yaame godina ofii bulchu keessatti koree ijaare kunootti ilaalladha. Kan inni ta'ee waxabajjii 2022 ta'e wanni kun. Gara yeroo waraanni Tigraay dhumuudhaa deemaa jiru ta'e kun. Sambooda maaltu ta'e koreen isaan ijaaran kun koree basaasa of jalaa qabu. Koree makalaakaa hoogganu. Koree shanee xiqqoollee of jalaa qabu. Ka ofii ijaaran. Fakkadee Abdiisaa faachuudha. Ka amma shaambuudha taa'ee jimaa qamoo kan. Kana hunda koree tana ta'uu hooggan. Faannoollee of jalaa qaban. Faannoo ka isaan jedhanii ammatti deemsisan kana nama tokko miti baay'ee hin jijjiiran. Yeroo fedhan naannoo Amaaraa irraa achisee yaaman. Bulchitoota naannoo Amaaraatti ergisa waan kana. Gaafa ofii fedhan immoo makalaakaa irraa gumaacha xiqqoo fuudhaniituma dhaqaa waan kana faannoo ta'aati waan kana godhaa deebi'aa jedhamu. Kaan immoo kaleenji'ee immoo horro guduruu keessa socho'us ni jira. Ka makalaakayaan ittiin buune ka makalaakayaan intelligensiin kallattii kennu amma dhaqaa dhayaa amma akkas godhaa amma buqqaasaa amma gubaa jedhee ka makalaakayaan kallattiin ajaju ni jira. Kanaan dura ni yaadattu yoo ta'e haroo irratti makalaakayaan tokko uummata walitti qabee ati maal nu deeggarta shanee miti kan naannoo kana nuu bilisoomse jedhee haasaa makalaakayaa hooggana. Dubbiin tuni gubbaadhaa piroogiraamdi ta'ee jira. Abiyyi Ahmadtuu waan kana harkaa qaba. Koreen irratti ijaaramee jira. Koree sana immoo ka olaantummaan hoogganu Abiyyi Ahmadii. Gaafa barbaadan ni buqqisan. Gaafa barbaadan morma muran. Gaafa barbaadan gubaa jedhan. Gaafa barbaadan konkolaataa dhaabaarraa rashanaa jedhan. Kana hunda gubbaadhaa ta'a jechuudha. Wanni kun ta'e yoo xiqqaatee 2022 kaasee haga 2026 keessa jirra. Waggaa 4 guutuu aanaa harootii kaasee Wallagga Bahaa keessaa kiramuudhaa kaasee haga horroo keessaa jaardagaa dabalatee abee dongoroo ka amma ibiddaan gubaa jiran kana dabalatee kana hunda keessatti gubbaa ijaaraniit ittiin taphatan. Gaafa fedhan asirratti koreen ijaaramee hoogganu naannoo lama waan ta'eef naannoo Oromiyaaf naannoo Amaaraa waan ta'eef gaafa barbaadan naannoo Amaaraa irraas caasaa ofii hoogganan milishaa naannoo Amaaraa fidanii ajjeesisanii uummata keenya loon irraa fudhachiisanii deeman. Ka Oromiyaa keessa qofa socho'u utuu hin taane ka daangaallee ce'ee dhufus ni jira. Eenyu hooggana waan kana? Abiyyi Ahmad hooggana. Waan kana quba qabaachuun barbaachisaadha. Gaafa weeran immoo tsara shibbir tawaagii jedhanii kanaan dura wiigii faatti uwwisantu ni jiru. Shanees ta'uu tsara shibbiriis godhanii kan ittiin socho'an. Amma naannoo Wallagga Bahaa fi horroo kana keessa harka caalu tsara shibbiriidha. Kan tsara shibbir tawaagii jedhee Abiy kan kaa'ee jaraatu buqqisaa jira. Ammaa kan ragaatu jira kan. Tsara shibbir tawaagii jedhanii kan isaan leenjisanii gadhiisan gartokkeen isaanii kunoo faannoo sinirraa ittisaa jiradhanii uummata walitti qabu. Gartokkeen immoo ni rukuta uummata. Ka amma ta'uu jiru ka dhamma sa'aatii ammaa kanatti ta'aa jiru tsara shibbiriitu buqqaasisa ammaa kana. Tsara shibbiriit ajjeesuu jira. Gubuu jira ammaa kanarratti. Gaafa fedhan immoo xiqqoo turanii makalaakayaa irraa erganii faannoo hidhachiisanii faannoodha jedhanii. Kammoo naannoo Amaaraa irraas dhufee rukutus ni jira.
Kanaafuu dubbiin kuni gaafatti tole immoo Amaara immoo ni rukutan gaafa onni jedhan. Silaa fakkadeen dur waboodhuma ture boodarra garuu gara Damballaashfaatti makamee boodarraa innis waan hin malle godhu eegalee amma immoo sirumaa dhiyoo kana hospitaala Makalaakiyaatti yaalamee amma Shaambuutti deebi'ee akka achi taa'ee qama'u godhanii achi taa'eetu qama'a. Dhugaa haala kanaan ijaarsa akkasiitiin dubbii kana gochaa jiru. Wallagga Bahaa irrattis Horroo Guduruu irrattis wanni ta'aa jiru jechuudha. Amma dubbiin kuni faannoon Abiyyi kun kaayoonsaa maaliif akkas godhamaa jiraadha amma dubbii. Ilaa tokkoffaa dubbii Wallaggi kan Oromoo miti lafti isaa jedhee ka ittiin deemu eenyu? Daani'el Kibrattu kitaabota barreesseera kanaan dura. Dachii Wallagga jedhamu tuni ka Oromoo miti jedhee nami kitaaba barreessee uummata dubbisiisaa ture Daani'el Kibrat jedhama. Gorsaa Abiyyi Ahmad ka sooshaal miidiyaa Abiyyi kan olaantummaan hoogganuu fi waan dhimma hawaasummaa waa'ee sabaa waa'ee amantii irratti Abiyyiin ka gorsu Daani'el Kibrat jedhama. Nami Wallaggi ka Oromoo miti jedhee imaammataan Abiyyi gorsu Daani'el Kibrat. Nama kanatu Abiyyi wanni jedhaa jira. Sinii kaaseera kanaan dura. Daani'el Kibrat daaqoniidha qeettaa deebi'u bataskaanattaa deebi'u jedhee uummanni gaafii gaafatee jennaan ODP 55 kana keessaa nuun jedha. 55 fi Daani'el Kibratiin filadhuu naan jettan walga'irra jedha bara. Daani'el tokkittiin naa caalaa jedhe. Dhugumaa Daani'eltu isaa caala. Maaliif inni farra Oromoo buqqaasuu, Oromoo balleessuu, Oromoo diiguu, ajjeesuudhaa dhufe waan ta'eef jechuudha. Sanarraa kan ka'e wanni adeemsi erga Abiyyi aangootti dhufe jibbinsa inni uummata Wallaggaa, uummata Oromoo Wallaggaa irratti qabu haga uummata nama waraqaa eenyummaa godinoota Wallaggaa keessaa ganda wayii waraqaa akkasii qabatee dhufee Finfinnee gale haga hiraarsuu, haga ajjeesuu, hidhuu, ari'achuu achi argamee ture. Uummanni Oromoo dideetuma lakkii Oromoo tokko jedhee haga ta'e wanni jedhe malee uummanni godina kana keessa jiru gama hundaan miidhameera. Gama hundaan. San booda gaafa waraanni bilisummaa Oromoo Shawaa Lixaa seenus Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaa amma Salaaleetti wanni ta'aa jiru dhala namaa irratti ta'aa jira. Wanni Salaalee irratti ta'aa jiru dhala namaa irratti ta'aa jira. Arsii irratti wanni ta'aa jiru dhala namaa irratti ta'aa jira. Ka Gujii balleessineerra jedhaniituma biraa kutanama. Itti taphatanii akka Oromoon hundi dabareedhaan tokkoon itti taphatan. Hunduu yeroo hundumaa eeggata. Wanni isaan kana gochaa jiraniif kanaaf tokkoffaa dachiin Wallaggaa ka Oromoo miti ka jedhu lafa qabsiisaa jiran. Kana hubadhaa. Daani'el Kibrat kana hojjechuu jira. Abiyyi Ahmad kana hojjechuu jira. Koree takka ijaaranii ka isaan mana maree federeeshiniiti pitishinii galchan ni yaadattanii bara Abiyyi keessa miti wanni kun. Kana hunda Oromiyaa dadhabsiisuu, Oromiyaa diiguudha jecha wanni jedhu. An sabaaf sablammiin Oromiyaa keessa jiru mirgisaa eegamuu ni danda'a. Oromoon akka kana dhumachuu hin qabu. Garuu kaayoon Abiyyi maa inni Oromiyaan jedhamtu hin jirtu. Ka jedhu kanatti gashuudhaaf. Oromoonis hin jiru. Ka jedhu Daani'el Kibrat fa'aa akkasitti yaadama. Itoophiyaa ta'uuf Oromummaa kee haalii siin jedhan. Itoophiyaa ta'uuf Oromiyaa diiguun sirra jiraataa siin jedhan. Akkaataa kanaan dubbiin kun lafa qabatee deemuu jira. Hin dhaabbatu siniin jechuuf kan kaasisan. Amma mee Rabbii jedhaati. Waan faannoo minxisii wadhanii amma wannoo waggaa yoo xiqqaate waggaa 4 guutuu uummanni dabala har'asuma waggaa ammasuma ajjeefama. Maali bulchaa dhumti godinaa waan kana ittisuu dadhaba? Isa kaan dhiisaa Makalaakiyaa maaloo achi ta'a bara.
Makalaakayaan achi taa'ee waan kana hojjechiisaa jira. Dubbiinsaa abbaan dhimmaa Abiyyi Ahmad waan ta'eefi Shimallis Abdiisaa fa'aa waan ta'eefi dubbichi yoomiyyuu uummanni naannoo sanatti nagaan argatu. Utuu uummataa dhaabbatu ta'e nama asabiin sii fida jedhee sitti dhaadatu Matsawwaa Eertiraan onni sii godha sii kenna jedha. Abee Dongoroo naa kennimee jedhii gaafadhu. Abee Dongoroo nagaa naa buusi jedhii gaafadhu. Asab miti. Finfinnee keessa teessee tokko faarsee bulaan dhiyoo galte abdataa hedduuni asabiin nuu fida. Asab sakamsii fida. Haroo fi Kiramuu fi Giddaa Ayyaanaa fi Jaardagaa fi Abee Dongoroo fi Darraa irratti nagaa sii fideera. Mee fidaniin jalqaba Abee Dongoroo nagaasaa arguu nan danda'a jedhii gaafadhu. Isa kaan oduu dhaabi. Waggaa 6 guutuu mee wanuma ardii kanarraa hin danda'amne kamtu Wallagga keessatti uummata fixaa jira. Natti mimee waanuma mootummaan Itoophiyaa dadhabe bakka humni isaa humna keenyaa oli. Humna isaanii olii maaltu fide? Ofii hooggananii yeroo yeroodhaan proogiraam godhanii sa'aatiitti kaasuu barbaada waan beekaniif waan kana godhu. Sa'aatiitti barbaadantu jira. Maaliif akka godhanis jira. Yeroo yeroodhaan bataniidhuma sanatu kan dhaqanii gareen tokko dhaqee godha. Ammas bakatanii sana dhugan garee wayii akkas godha. Kanaafi mootummaa dadhabee, mootummaa naannoo Oromiyaa dadhabee, milishaa Oromiyaa dadhabee, poolisii Oromiyaa dadhabee, makalaakaa dadhabee, Abiyyitu dadhabee soba adii dhiisaa waa akka kanaa keessaa ba'a. Qophii waraanaa sabiin isinii deebisa dee tolchaa jiramni. Mee Abee Dongoroo isinii haa deebisu jalqaba karaa nagaadhaan. Ofii godhaa jira waan ta'eef waan kana seriously kaasaa jira nama. Abbaan dubbii Abiyyi Ahmad waan ta'eefi gaafiin irra ka'uu qabus uummanni keenya kallattiidhaan Abiyyi Ahmad dhaabinurraa jechuun itti irra jiraata. Amma uummanni keenya amma toora sanarraa buqqa'ee waa inni haasa'u ilaaluu dandeenyaame. Akkam hoogaangeen balleesse daawulaa qaqqata bu'aa buusa. An balleesse gaangeen daawulaa qaqqata baal bu'aa isaa. Kanaafuu faannoo jedhame faannoo gondorii fi sakar bucciidha malee faannoon jedhamu asuma amdishaa awwee dheerumatti faannoo dheetu moonumatti gaddisa namatti gaddisa gadiraa hundi isa wayin kan maaliif faannoon kana faannoon ikkoo kan makalaakaa karaa duubatiin kan daangaa Itoophiyaa kan Tigree irraa dhaqee achitti arganu sadii faannoo kan jedhamu faannoo miti nutti ergi nutti bite hin bitamu hin kennamu hin argate birrii qixxeerata. Kana laala waan uummanni lafarra jirudha kun waan achi uummanni jedhuudha. Kan dhugaanuu beeknuu fi waan uummanni jiru tokkuma jechuudha. Waan uummanni jechuu jiru tokkuma jechuudha. Kanaafuu dubbiin amma ta'uu jiru kuni abbaan dhimmaa Abiyyi Ahmad ta'uusaa gaafiin irra ka'uun hin qabu. Gaafiin kan irratti ka'uu qabu maali? Abiyyi waan kana nurraa dhaabdamoon dhaabduu ta'uu qabu. Waan kana nurraa dhaabii jechuun barbaachisaadha Abiyyi. Uummanni keenya walitti fufinsaan dhimma kana amma gaa waan isaan kana gochuu jiranii fi tokkoffaa ajandaa yeroo hunda nuyi ganda keessa boonyaa jechuudha akkasitti. Nu gamduma achumatti nu gadi boosisan. Yeroo hunda abaluutu faannoodha. Achii booda maal godhan? Faannoo achitti lollaa jedhaniitu immoo uummata asii immoo hiriirsifatan. Asii ajjeesaniitu ati akkati achitti immoo dhaqxee naannoo Amaaraa keessatti duutu si godhu jechuudha. Kaayyoon isaa kanuma waan biraa miti. Teessuma faannoo ofii si ajjeesanii faannoo si ajjeesanii ati immoo akka faannoo irratti dhaqxee naannoo maal goota naannoo Amaaraa keessa mana keessatti nagaa argadhu dura. Qeeqee keessatti abbaa biyyaa ta'e orma ganda ormaatti dhaqxee ka maarrakamtee ka duutu dhimma maaliif?
Naannoo Amaaraa keessatti ka dhaqee nama ajjeesaa jiru, ka nama qalaa jiru, nama gubaa jiru Abiyyi Ahmad. Dantaan kee Abee Dongoroo nagaa buufachuuf dhimmi ati Gondoritti dhaqxee duutuuf hin jiru. Kiramuu irratti nagaa argachuuf, Naqamtee irratti nagaa argachuuf, Asallaa irratti, Amboo irratti nagaa argachuudhaaf, Jimma irratti nagaa argachuudhaaf dhimmi ati Gondoritti dhaqxee duutuuf hin jiru. Yoo dandeesse qe'ee kee keessatti nagaa argatu tokko ta'iiti. Diina kana immoo diina ijaaree kasitti bobbaasu yeroo hunda Abiyyi Ahmad. Kasi cabsuudhaaf sin cabsa jedhee sitti dhaadate ganda gandaan si qoodee kasitti haasaa jiru Abiyyi. Inni kaayoonsaa ammas faannoo kana si godhee faannoo naalolii koottuuti siin jechuudhaaf. Gaafa duraa wobooni ka Tigireetii jedhanii nutti himan. Nullee arrabsaa turre. Dubbichi akkas miti. Woboon ilmaan Oromooti. Qabsootti jiru. Bilisummaa Oromoof qabsaan. Nagaa Oromoo deebisuuf qabsaan. Wannati waraana bilisummaa Oromoo faana wal loltuuf hin jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo deeggaramuu qaba. Jaalatus jibbitus bara ammaa kana keessa filannoo sobaa dhiisa. Dubbiin Oromiyaa keessa, dubbiin biyya gaanfa Afrikaa keessatti qawwee qofatti deebi'ee jira. Qawwee qofa ka hidhate qofatu amma murtee gaggeessuudhaan deemaa jira. Jaalattus jibbitus. Ijoollee kee qawwee harkaa qabdu kana haalaan deeggariiti ijaarradhu waliin qabsan. Yoo dogoggoran gorsadhu. Hireen amma gaanfa Afrikaa keessa waa'ee filannoo maaloo mittisiyyoo waan akkanaan jiru. Amma afaan qawweetti si deebiseera Abiyyi. Wanni hundi afaan qawwee walii galaa jira. Kanaaf ijoollee qawwee harkaa qabdu tana akka taate taa'iiti ijoollee kana faana fuuldura deemus irra jiraata malee diraamaa Abiyyi faa sirratti hojjetaniin diraamaa isaan Finfinnee keessatti dalagaa oolaniin hattuu wal ijaaree sirratti wacu kanaan yeroo keen gubiin. Kanaaf ani uummanni keenya akka walii galaatti dabareedhaan dhumataa yeroo yeroodhaan buqqaa itti taphatamaa deemu kana dhaabbachuu qaba. Tokko ta'ee namicha kana sirna kana ofirraa gaggeessuun barbaachisaadha. Ammoo akka sabaatti sabni diina nuu ta'e hin jiru. Wanni hubatamuu qabu. Sabni kamiyyuu diina Oromoo miti. Uummanni Tigraay wayyaaneen kamo'ate qeerroodha. Wayyaanee qeerroon wayyaanee mo'ateera. Abiyyi immoo dhaqee achitti uummata faana walitti cafaqu malee jedhee dhaqe. Maal ta'ee Abiyyi ni mo'ame. Ammoo maal godhuu jira hin laallasa. Naannoo Amaaraa keessatti uummata Amaaraa faana lola hin qabu uummanni Oromoo. Sirnoota darban faana lola qabna. Amma ka harkaanu qabu garuu bulguu Abiyyi Ahmad jedhamudha. Sirna Abiyyi Ahmad jedhamu. Waa takka Oromoon irraan fayyadamne. Hattuu wal ijaaree garuu Abiyyi faana fayyadamuutti jira. Maqaadhaan garuu maqaa Oromoodhaan ni banne maqaan nu bade. Oromoon dubbii kana seriously ilaalee maqaa isaatiin waan daldalamaa jiru kanatti xumura hin godhu taanaan duuti sirraan dhaabbatu yoomuu salphateetu maafaa jechuudha. Kanaaf uummanni keenya ani ammas taanaan mootummaadhaan kana nurraa dhowweettanii warri gaafattan dhiisa. Uummataan ofirraa dhowwii waan kanaa ijaaramii dubbii ilaalladhu sirna kanatu akkasii godhaa jedhadhaatti himamu. Kana dhugaan jiru kanadha. Sirna kana ofirraa diiguutu irra jiraata uummanni keenya.